salpati jireni mu'atamuu danda'u yaaddee jalqabdu wantoonni abdii si kutachiisanii qaroo kee lagas. Nagaan waaqayyoo isiniif haa baay'eetu. Akkam jirtu nagaa keessanii fayyaadha. Ani nagaadha. Amaloota namoota abdii kutatanii. Nama ta'e addunyaa kanarratti kan dhalate, kan nyaatu, kan dhugu, kan karoorfatu, kan daldalu, kan hojjetu namni abdiin kutanne hin jiru. Erga dhala namaa ta'e. Nama abdii kutate amala akkamii qaba? Namni abdii kutate ijjisaa fagoo hin ilaalu. Obboleessa koof obboleettii ko. Qaroo kee laga gama dhiistee as gamanatti kan dhaabbattee jirtu. Ergaan siif qaba na dhaggeeffadhu. Addunyaa kanarraa gaafati deemsaa fi tarkaanfii akkasumas daaddee jalqabdu wantoonni abdii si kutachiisanii qaroo kee laga as gamanatti si yaachisan hedduutu jiru. Kana dursi beekadhu. Haa ta'uyyuu malee ati garuu nama kaayyoo ta'e isa dursa. Innati abdattee na baasa na gargaara jettee wajjin adeemtus dibaabee naaf ta'a innati jettus gaafa inni gadi baasee aduu saafaa si rukkisiisu ni jira. Markaba kooti riqicha kooti jettee gaafati yaabbatte galaana seentus kan galaanaaf si kennu hedduutu jira. Yoo galaanni si baates dabarsanii bineensa galaana keessaaf kan si kennan hedduutu jira. Isaan sana hundumaa ilaaltee qaroo keen gabaabsiin sitti hima. Addunyaa kanarratti kanati abdattu yoo jiraate, kanati haamilee kooti, riqicha kooti jettu yoo jiraate sitti hima. Uumaa kee tokkicha qofa siif haa ta'u. Hundumti isaa inni addunyaarraa kantuudha. Inni garuu si gargaara. Haadha kee fi abbaa kees abdattee, hiriyyaas abdattee hundumtu gaafa si harcaasu garafa qaroo kee gabaabsutti hin deebi'in. Ejjennoo qabaadhuutti gara fuulduraatti fiigi. Fiigicha booddee badhaasatu jira. Abdii kutannaa booddees waan haaraa fi dinqisiisaa albuuda gadi fagootu jira. Albuuda sana yoo argachuu barbaadde qaroo kee fageessadhu. Namni abdii kutate obsan qabu. Jirtaan har'as kan abdii kutattee obsa dhabde. Obsi daandii injifannoo dhala namaati. Obsi agarsiistuu jireenyaati. Obsi karaa namaati. Obsi unachiiftuu jireenya dammaati. Obsi jireenya caalaas mi'eeffamti. Obsi nyaata namaati. Obsi mogolee namaati. Obsi injifannoodha. Obsan qabdu yoo taate galaana guddaa miti. Coree mandaraa yaatus si kuffisee si nyaata. Jecha guddaa miti. Jecha wallaalaa mana keessaatu cabsee mana si kaa'a. Obsa yoo qabaatte garuu dhagaan meeqasitti konkolaatees hin danda'u. Tumamtee booddee moo'icha argita. Yaadda'uu keessa teessee obsi akka jireenya ta'e of keessatti ilaalta. Obsi of ilaallee jireenya namaa akka ta'e sirriitti baruu jalqabda. Garuu obsan qabdu yoo taate osoo hin jaallatiin saanduqa safartee jireenya kidhaaf qopheessita.
ani kana darbuun danda'u jettee daangaa orma sii qopheessitu hontaan ofii kee ofirratti yaaddee qopheessita. Obsa yoo qabaatte garuu kan ormi siif kaa'e sana akka borofaatti utaalte akka darbitu sammuu kee amansiista. Kanaaf ergaa tokkoon siif dhaama. Obsa kee kottee, obsa dhabdee, adeemsa jalqabdee addaan hin dhiisin. Waan karoorfatte sana dugduuban deebi'in. Meeqatu obsee addunyaa kanarratti wantoota haaraa galmeessaa oola? Qalliitti sittiin fakkaati. Ati kun gaafa har'a obsite bor addunyaa kana harka kee keessa galfachuu dandeessa. Bor mootii abbaa biyyaa ta'uu dandeessa. Bor hogganaa fi hoggantuu ta'uu dandeessa. Maaltu beekare? Hojii waaqan beekan miti? Kanaaf obsa qabaadhu gaa. Kanaaf obsi jireenya namaadhaaf milkeessituu akka taate qalbii keetti caaffadhu. Namoonni yeroo baay'ee abdii kutannaa booddee obsa dhabuutti ce'u. Erga obsa dhaban immoo du'atti ce'u. Lubbuu isaanii harka namaatti balleessuu yookiin ofii isaanii balleessuutti ce'u. Kuni garuu dogoggora guddaa jalqabaa uumaa ofii gaddisiisuu inni ittaanu lubbuu ofii balleessuu. Kun abdii kutannaatti aanee obsa dhabuu, obsa dhabuutti aanee lubbuu ofii irratti tarkaanfii fudhachuu. Jireenya dhiisanii du'a yaaduu. Obboleessa ko, obboleettii ko, sitti himaa na dhaggeeffadhu. Ati jireenyaa fi hireesiif kenname biyya lafaarra teessee darbuudha malee du'a ofirratti awwaajjee, du'a ofitti faddee darbuudhaa fi addunyaa kanarra hin dhufne. Aangoo balleessuu yookiis nama balleessuus ta'e of balleessuu siif hin kennamne. Foolii jireenyaa malee fooliin du'aa akkasitti hattatuuf hin argamne ati addunyaa kanarratti. Maaliif obsa dhabdee, maaliif abdii kee kutattee jireenya dhiistee foolii du'aa ofitti awwaalcha? Kan siin gadii harkaaf miillaan qabne meeqatu hedduutu taa'ee uumaa sagalateeffata. Waan hundumtuu abdii si kutachisanii gara du'aatti si fiigsu. Isaan sanarraa garuu tarkaanfii kee sirreeffadhu. Qalbii keessa toora sirriitti deeffadhu. Hin dabarte. Bara jireenya keessa bu'aa hafta beeki. Kanaafiyyuu har'a sirreeffadhu. Bor gaafa keessa darbite seenaa gootee odeessita. Gaafa ittiin darbite garuu bara kee guutuu gadda hafta. Biqiltuun tokko har'a kaatee har'an guddattu. Ulaagaalaa hedduu keessa darbiti. Dhalli namaas har'a kee har'a moo'icha hin argatu. Har'a keessa har'a milkaa'u. Har'a keessa har'a hin ce'u. Ulaagaa hedduu keessa darba. Gadadoo fi rakkina, dhiphinaa fi leeyyoo, beelas damdamatee dhalli nama hundumtu mo'ata. Kanas atis immoo dirqama qooddachuu qabda. Obboleessaaf obboleettiin kee akka salphaatti jireenya mo'atan. Warrati addunyaa kanarratti ilaalte isaan ikkoo jireenya salphaa jiraatu itti. Gidiraa san arginu ati dhiisi. Kanaafiyyuu kan kee kanas obsadhuuti ce'uudhaaf tattaaffadhu. Abdii kee kuttee kiyyootti of galchuudhaaf hin fiigin. Dhugaa gootni dubbata jedhee tannise malee ijaan baafanne miidhaa meroo ittuma yoo caalchise maaliif.